Akkam nagaa jirtu qaqqaaliin uummanni Oromoo bakka jirtanitti nagaan koo sinaa qabachaa aylata labataatii YouTube Elitu Tekra guyyaa irraa kanas gaa viidiyoo ajaa'iba ta'een walitti deebinee jirra hamma dhumaatti nu hordofaan isiniin jedha. Utuu garuu gara viidiyoo kootti hin darbiin dura waan tokko isinitti hima namatti himinaa ishee wanti ittiin diimtuu tokko viidiyoo koo jala jirti subscribe jetti isheetti bu'aa ishee sen mallattoon bilbilaas bira jirti isheettis bu'aa gura lamatti baasa nama tokkotti immoo himinaa ishee. Egaan kabajamtoota daawwattoota koo guyyaa irraa kana immoo saaquu kan biraatiin walitti deebinee jirra. Guyyaa irraa kanas gaa kanan qabadhee fi kaameraa yeroo sana footoo kaachisee yeroo sana kan isiniif miicuudha. Kunis kaameraa baay'ee ajaa'ibaati jechuudha. Kaampaanii Fuji Filmiidhaan kan hojjetamedha jechuudha. Kuni baay'ee ajaa'ibadha. Gaafa keessa isaa hiiknu akkuma keessa galtaniin kan isiniif dhufu kanadha. Kuni manuwaalii isaadha. Maal akkasiin gochuu qabdan wantoota tokko isinitti agarsiisa. Kana dubbisuu dandeessu akkamitti akkasiin fayyadamtan manuwaalii isaa. Zan akkuma jechuudha kaameraan isaa kana fakkaata jechuudha. Kaameraa baay'ee ajaa'ibaati akkuma argitan kana kunooti. Egaan kaameraa kana gaafa ilaallu akkuma argitanii kaameraan kun chaarjii tokko isan barbaachisu kan inni fudhatu dhagaa baatirii qofadha jechuudha. Dhagaa baatiriin isaa iddoo kanaati jechuudha. Kunoo kanatti keessa jira. Yoo keessa isin galle ta'e keessa galchuun irra jira jechuudha. Amma kunoo akkuma argitanii kana fakkaata jechuudha. Kunoo akka kanatti erga waan gootaniiti. Garuu suura kaasuu hin danda'u kuni gaafa dhufu waan tokko keessa hin jiru jechuudha. Kunoo akkuma argitanii. Kanaaf fiilmii isaa keessa galchuun irra jira jechuudha. Fiilmii isaa keessa galchineedha kan footoo kaasnu. Kanaaf kunooti fiilmiin isaa kana fakkaata. Zan kana bantu kunooti jechuudha. Fiilmiin tokkoon isaa kan duukaa dhufu isa kanadha jechuudha. Fiilmiin isaa zan kanaati. Kanaafi kana isaa kanatti kuttuu jira waan isaa kan ittiin kutanii. Gaafa keessaa baastanii kana gonkumaa tuquun isinirra hin jiru jechuudha. Keessa isaa kana tuqiin harkaanii erga kun akkasitti baastaniiti isa kana fuutanii kana dana isaa kana hin bantu jechuudha. Kunoo erga akkasitti bantaniiti wanti kalarii keelloo qabdu tokko danaa jirti. Iddoo kanas jirti lamaan isaanii walirra ooluu qabu jechuudha yookiin immoo akka namni qixa sanaan gashuufidha. Kanaaf qixa kanaan jechuudha kun akka kanatti kan isin galchitanii. Kun akka kanatti jechuudha. Kun akka amma argitanii keessa galeera. Erga isiniif keessa galeetii irratti kiliik gootu jechuudha. Kunoo gadi qabdanii keessa galchitu jechuudha. Amma akka kanatti fayyadamuu hin dandeenya jechuudha. Kan biraan immoo kanan isinitti immoo yeroo footoo kaachistan kun akka kanatti jechuudha kan isin qabatanii kaachiftanii. Zan kan biraan wanti asirratti isinitti immoo keessaatii kan biraan jechuudha. Utuu footoo hin kaasin fuula dura ishee kana haguuguun isinirra hin jiru jechuudha. Zan kaameraan kun ofiisaatii laayitii mataa isaatii qabaa iddoo kanatti akka argitanii akkasumallee egaa ofiisaatii akkasumallee egaa iddoo kanaatii leensii isin keessa baastanii ilaaltan iddoo kanaan keessatti qabatee dhufeera jechuudha. Zan gaafa footoo kaachisan kun akkanatti kan isin qabatanii zan kaameraa isaa banuudhaaf kunoo wantitti kana pirees goona. Zan kunoo kana fakkaata jechuudha. Kunoo akka argitanii kaameraan isaa kunoo kana fakkaata. Kunoo amma baatiriin isaa keessa jiraachuu isaa in agarsiisa kun ifeera yoo wanti kun yeroo guyyaa keessatti fayyadamtan yookiin immoo deeylaayitii yoo gaafa ta'u ishee kana akkas naannessitu jechuudha. Kun ishee kana akkas gootanii ishee kana arreenji gochuus irra jira jechuudha. Qixa laayitiin kun iftetti jechuudha kan isin naannessitanii. Kanaaf kun ogaa kana fakkaata jechuudha. Kanaaf amma footoo tokko ittiin kan isinitti agarsiisa. Garuu tu footoo hin kain dura kan isinitti muu irraanfadhe jechuudha. Kaameraa kana wajjin kan dhufe jira. Yeroo nama kaaftanii akkasumatti kana fayyadamtu. Garuu immoo yoo ofii keessaniitii selfii ka'uu barbaaddan wanti duukaa dhufe keessa jira. Innis kunoo leensii kanatti keessa jira jechuudha. Leensii kana erga kana cufuun irra jira jalqabaa jechuudha. Kanan cuftu. Isaan erga cuftanii booda kana fiddanii jechuudha kan isin keessa gashitan akkasitti. Zan kun amma akkanatti keessa galeera jechuudha. Amma kun akka kanatti jechuudha. Zan akkas goonee zan kanaan akkasitti banna. Amma yeroo kana suuraa ittiin ka'uu nan danda'a jechuudha.
Gaafan suura ka'uu kun akkasitti gootanii waan ishee jirtu sana fayyadamuu dandeessu jechuudha. Saayitii sana. Zan akkasitti qabee ammas cheese jedhu cheese. Akka argitanii kun irra keessaan jechuudha instantii yookiin immoo yeroo sanatti kan inni isiniif baasu erga inni footoo kaasee yookiin immoo erga inni suura kaasee waan isin gochuu qabdan akkasitti fuutanii qarqara isaarraa akkasitti qabattu jechuudha. Iddoo kanatti kan isin gochuu hin qabne sekondii amma sekondii 90tti itti bu'uun sinirra hin jiru jechuudha. Kun akka kanatti duwwaadha jechuudha. Kana keessa qabuun sinirra hin jiru. Kan biraan urgufuun illee sinirra hin jiru jechuudha. Amma inni suura sana ofiisaatii miiccee keessaa baasutti jechuudha. Kuni akkuma argitanii gara suuraatti jijjiiramaa jira jechuudha. Yeroo ammaa kana sekondii 90tti fudhata gara suuraatti isiniif jijjiiruudhaaf yeroo ammaa kana egaa viidiyoo gara footoo ajaa'ibsiisaatti jijjiiramaa jira jechuudha ofiisaatii akkuma argitan kana. Kanaaf haala kanaatiin illee suura bareedaa kaatanii waayileetii keessan keessa kaafachuu dandeessu. GF keessan wajjinis yeroo moomentii gaarii qabaattanitti suura bareedaattiin ka'uu hin dandeessu isiniin jira jechuudha. Kun akkuma argitanii amma footoon isaa dhufaa jira. Kun egaa akkuma argitanii footoo bareedaa kana jechuudha kan inni kaasu kun akka amma argaa jirtan kanatti suura bareedaa jechuudha sekondii 90 booda jechuudha suurri kun kan akkasitti isiniif ba'u. Baay'ee yeroo sana jechuudha kan inni isiniif ba'u footoo garaamii akkasiidha. Fiilmii garaagaraallee baay'istanii bitattanii itti fayyadamuu hin dandeessu isiniin jedha. Amma gaa yeroon isaa yeroo itti hundumti keessan suura kaatanidha. Amma bakka jirtaniitii qophaa footoon isin kaachisaa jechuudha. Amma yeroo ammaa kana hundi keessan hin kaatu waan ta'eef qophaa ra kolfii. Ara wannaate ra footoo qorraa kee irraa baasi maayinni akkasitti nama ilaaltaay. Soofaan akkasitti taa'ameen kaa'amu hundi keessan baqa yaa maan namni isti hundi keessan isti hawwii jedhame isti hundi keessan hawwii isti hundi keessan abdiisaa keessa gali aaraa keessa gali hundi keessan qophaa hundi keessan hoo yeroo ammaa kana gaa suurri keessan isiniif ba'eera sekondii 90 eeguun irra jiraata jechuudha. Suura baay'ee garaamii ta'edha jechuudha kan isin kaatanii. Ilkaan keessan baay'ee bareeda maaloo. Ati baay'ee bareeda dhugaa. Ankee namni suurri sii ba'eera siif. Baay'ee bareedu qaqqaalii ilmaan Oromoo dhugaa dubbachuudhaaf footoon keessan baay'ee bareeda baay'ee. Wow. Footoo garaamii akkasii nagarree baay'ee bareeda. Atum suurri kee baay'ee bareeda laasirraati akkuma agartee laasirraati. Suura baay'ee bareedaa qabda. Wow. Egaan kabajamtoota daawwattoota koo guyyaarraa kana kunoo isinitti agarsiiseera kaameraa yeroo sana footoo isin kaachisee yeroo sana erga kan isiniif dhiqochuudha. Kunooti innis kaameraa baay'ee ajaa'ibaati. Kaameraan kunis gaa yeroo sana isiniif kaasee yeroo suma footoo kaatan yeroo sana isiniif dhiqaa mana footoo dhaquu isiniin barbaachisu yeroo suma isiniif dhiqee isiniif baasaa jechuudha. Kana turee viidiyoo guyyaarraa kana akka jaallattan abdii guddaan qabaa. Warri yeroo jalqabaatiif haaraa taatanii subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedhaa. Baay'een isin jaalladha. Qaqqaalii ilmaan Oromoo lataa labataan turee nagaan tura. Ende hinkaanan Maal? rekoordiin goon Anaanee lammaan.